Amiin. Amiin baba. Gatiin jettu. Asuma jarbaa. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya kee Islaamaa ka biyya keessaaf biyya alaa jirtan, eegaa guyyaa har'aan tana akkanatti kunoo haala harkaa jirtan kanaan obboleeyyan keenya warreen mataan dhukkubuu fi akkasiis warroota harka qalleeyyii tahan haala kanaan rifeensa irraa tolchinee, akkasi deebinee shaawara fudhachiisnee, waan dandeenyuun akkana gaa kunoo haala kanaan wal bira dhaabbachaa jirra jechuudha. Hojii tola ooltummaa tana akkanatti haala kanaan dalagaa jirra. Kunoo anaa fi obboleeyyan kiyya warreen garee ifaa dirree tahan waliin kunoo obboleessa keenya kanarra kana rifeensa tolchaa jira. As ganda kam? Eh? Jarbaa. Bikka kam yaa diimaa keenya? Ijoollee jarbaati? Haaya. Anwaar. Eessaan si dhukkuba? Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangara lafatu qabu hundanuu barcinaa dhaabbatu garatti jaabate laalee biiraan kuutu. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu. Eegaa obboleeyyan keenya, kunoo eegaa rifeensa isaa irraa tolchinee irraa fixnee booda, ammaan tana huccuulee inni qabu irraa baasnee, irraa huccuulee inni qabu irraa baasnee qaama isaa irraa dhiqaa jirra jechuudha. Kunoo haala laaltanii agartan kanaan akkasitti hojii tola ooltummaa haala kanaan gaggeessaa jirra jechuudha. Anaa fi obboleeyyan keenya garee tola ooltummaa ifaa dirree warreen jaamne akkanatti kunoo wahuma dandeenyuuf nama gargaaruuf nama ta'uun gahaadha jennee waan qabna akkana. Anwaar ol jeeqa. Suurreessatti naan jettu. Asuma jarbaa. Eessaa awwadaa himu walii? Haaya. Kuwaasi goonaa. Ahibii. Mas bareechina. Huccuu tanaa sirraa jijjiirraa. Huccuu tanaa kee jijjiirrattaa. Arraffaa itti salaata kee deemtee salaata. Akkam salaata salaata? Eh? Mi salaanni bareedaa ni salaatta. Kunoo masgiinni ni jiraami. Akkasi gisee si xaharree si Eegaa gateenyee akkanatti wal gaggaafannee booda kaanee egaa gama qaama irraa dhiquu dabarree, waan quunxaa jalaa hin qabneef kofoo isaa akkanatti haala kanaan murree quunxaa goonee fi san booda karaa qaama irraa dhiquu seenne. Wallaahi obboleeyyan keenya, hedduu garaa nama nyaata. Mucaan kun dargaggeessa qacalee san gubbaan qaama wallaahi nama ama takkaa miti amal 2 dhiqate hin fakkaatu. San gubbaan qeensi isaa akkamii, wallaahi waa meeqa. Duraan nama fayyaa, nama nagayaa, nama akka kiyyaa fi keetii, nama bareedaa, nama yaadu akkas ture. Akkas egaa maqaan isaatiis Anwaar ja'amaa. Akkuma carraatti karaa gubbatti agarree haala kanaan anaa fi obboleeyyan kiyya hamma dandeenyu takka, dilas illee ta'uu baatu, hamma rabbi nuu laaffise takka irraa dhiinee kunoo haala kanaan irraa rirriitaa irraa bareechaa jirra. Eegaa teenya arraan tana akkana bareeduu keenya agarra malee boruu eessa akka taanu wallaahi hin beeynu. Tanaaf jecha namuu waan dandahuun wal cinaa haa dhaabbannu. Laalee biiraan kuutu. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkata yaatamaaf hangara lafatu waan qabu hundanuu barcinaa dhaabbatu garatti jaa. Haala kanaan kunoo akkanatti irraa dhiqaa jirra jechuudha. Akkanatti irraa dhiqnee gama miilaa dabarree akkana miila isaatiis qulqulleessinee fi gubbarraatti neenee fi akkasitti kaa obboleessa keenya kana Anwaar akkanatti irraa dhiqaa jirra jechuun miila irraa hir'isne akkasitti deebinee uffata baasnee fi jechuun bakka kanatti uffata baasnee fi uffata uffachiisu eegallee jechuu. Eega qaama irraa dhiqnee fixne booda haala kanaan anaa fi obboleeyyan kiyya garee tola ooltummaa ifaa dirree akkanatti bikka takka akkana uffisaa jirra jechuu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Kunoo obboleessi keenya reefu maal fakkaata, amma haala kanaan. Uffataalee qabnu kanumatu nuti duraan uffannee daara irraa baane san deebinee haa obboleen keenya haala kanaan uffisaa jirraa jechuudha. Kunoo laal, waan nuti hin ta'u jennee darbinu namaaf garuu ni fayyada. Waan nuti nun fayyadne kan nuti ofirraa baanee gannu nama biraatiif bu'aadha. Akkas ilaal, tola ooltummaan haala kanaan bareedduu kunoo itti uffisnee bareechinee. Obboleessi keenya kun gaa reefu rifeensi irra dhukkaawee, qaamni isaatis akkas ta'e haala kana keessa ture. Kunoo amma maashaallah. Egaa kunoo haala kanaan bareechinee qabnee ammoo bareeddee mijanneeni akkasi fuunee. Eega akkana xumurree booda akkana fuunee yoo beela qabaate jennee karaa fatara nyaachisuuf akkana deemnee jechuudha. Nutii fi jamaan obboleen keenya haala kanaan kunnee kursiirra akkana gad tetteessisnee jechuudha. Tetteessisnee waan nyaatu faantaas kana kanas ajajee fi haala kanaan nyaachisnee kana haaluma kanaan xumurree shanyaanee jechuu obboleen keenya. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkatayaa. Kana hamma dandeenyutti fatara kunoo haala kanaan nyaachisnee kabiraa deemnee jechuudha. Amma kabiraa irraa ciruu eegallee jechuudha. Obboleessa keenya kana haala kanaan akkanatti irraa ciraa jirraa jechuudha. Kun kan lammadaatii jechuudha, nama lammadaa. Malee biraan kuutu. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkatayaatamaaf kan garaa laaffatu, waan qabu hundaanuu barcina dhaabbatu, garatti jabaate laalee biraan kuutu. Yaa nama muslima, Rabbi kee sodaadhu, waan Rabbi si beekun yatiima too'adhu. Yatama ollaa fi fiiraatis yaadadhu, naggada tiirfiidha arra carraakkadhu. Yatiimummaan tuni gosa sanyii miti, waan bifa horiini madaalanii miti. Karra yatiimaa ilmoo kateenyaati, waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Yatim, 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 yatim. Egaa obboleessa keenya kana akkanatti kunoo haala kanaan irraa cirree irraa bareechinee, qaamallee inni dhiqadhu nuun jee deeme. Asitti gaa abbaa keenya dabarree jechuudha. Akkanatti abbaa keenya kanaas akkanatti irraa tolchaa bareedaa bareechaa jirra jechuudha. Wallaahi abbaan keenya kun waan nama rafachiisu, aduu za'aa jahaatiin isaa aayilaandii guuruudhaaf daddeemu agarree. Wallaahi san booda akkasitti agarree gibbii ol neeynee akkasitti gaa gaddeesnee baabaa keenya kana haala kanaan rifeensa isaa irraa ciruu jalqabnee jechuudha. Jechuun khawaalif rahmatu rakkatayaatamaaf kan garaa laaffatu, waan qabu hundaanuu barcina dhaabbatu, garatti jabaate laalee biraan kuutu. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkatayaatamaaf kan garaa laaffatu, waan qabu hundaanuu. Eegaa baabaa keenya kanaa eega akkanatti irraa cirree tolchinee booda baabaa keenya kara shaaworaa oofnee jechuudha. Kara shaaworaa, shaawora akka seenuuf kara shaaworaa. Barcina dhaabbatu, garatti jabaate laalee. Kunoo haala saniin shaawara nu dhaqee dhufee huccuulee qopheeffannee nutis haala kanaan kunoo huccuulee haala kanaan uffasaa jirra jechuudha. Baabaa keenya shaawara neenee eega irraa dhiine booda rifeensa dura akka agartan sanitti irraa cirree huccuulee qopheessine san haala kanaan uffisaa jirra jechuudha baabaa keenya. Wallaahi maashaallah, isaa akkasitti gaddeemee aayilaandii guuru jiru argarree ol neene akkasi bareechineenii gaafa goone. Musliimota jechuun khawaalif rahmatu rakkatayaatamaaf kan garaa laaffatu, waan qabu hundaanuu. Egaa wallaahi obboleeyyan keenya, kunoo baabaa keenya haala kanaan uffisnee huccuu isaata duraaniis akkana kaninee fi ደውዪ፣ ስልኩ አለሽ አይደል? رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Waan ati jaalatte laal. آمين. Duniyaa keetii haa guutu. آمين أم بابا آمين. Barcina dhaabbatu gara. Egaa obboleeyyan keenya, eega baabaa keenya haala kanaan du'aayii irraa fudhannee booda, haala kanaan bishaanis kaninee fi obaasnee fi, eegaa obboleeyyan keenya ka islaamaa ka karaa social miidiyaatiin ta'an ulaalaa jirtan, hanga sagantaa biraatiin walitti deebinu, baay baay, chao. Khawaalif rahmatu.